كولورادو جر دنفر كيلومتري غرا كوما لاماتيف دبجا افترباتا ميجا واشنطن دي سي رفقات كراسات لما فوركا دوفني اسجين مانتا سيني ساندو فيلو ومنامي والغافتو وسفانان يوكان مو والدرغومين سبورتي اورومو امريكا كابا ديدامي لاميسون كولورادو كيسا دنفر كولورادو كيسا تبعو جران درغومين تون تاغاني ديدامي لاماتي ايجي جالك ابنام غويا توربكي امدو ماچوف ديمو جيرت ارد رمت ارد وري وان چافودت ولين تبچوف كوبا اوجر ميوان سوديت ديبنا دراتي تابي جالك ابو دقيقه دقيقه تافي سنين درت موان كولورادو غباب سي سنيتما لفتو نكو مسنين جيده وان هدوم بكمت وان سين بكمتون كيسا توكو روكي ماونتن غارن لافغارات روكي ماونتن لافغارا غارن امريكان قبد غوغردو كيسا توك غاري كون وريق ابا چبي قبل وان سين فارسانين كيسا توك University in Bekan Taribin ke samo University Colorado University jedani tunille wangudo farsanif namibi yala he dur laftan ke satyo dur fe barachu tijer wal laftana hagan gababse osanitime jole darga gola masika bamantan jere konene agitok ak bagata tayet laftan duf killens dan sa khejira duri bagata tay laftan dufa amma mo qarra laftitan qabdut agitok gan khudan lanfa lafefi ke sabayar mudufu jira magasani ga fadde ti manta seram fide amma no jechu jirtani jere ga fachu jira yo konkon ndaga amnitaate facebook live ya ujira ko na mo facebook resani temu jira di kon dage tunun jeda laftille ndiko gudu manskabdi omtaate fu birnu dabra yo kdan sanda genne linka kajel fanna bo maganken makan khia mahmad nawi nanjani hanini tibe kama mo makako sa khia mamme nanjan yo kana magan dugayen mahmad nawi ti ayi mahmad nawi mano je mahmad ani khanino jodo US post office ino jada mana posta america chano samano jada hawaso romo qesati durata walda dargago romoti ya sani chama me afan gababon facebook nu dawachu jirani facebook afan romo nu dawachu jirani laftitu manin bekam denver colorado manin bekam weddu laftitu ni wahed duran bekamti makanisi denver hajam tumale khatibe kamtu mile high city yanin mile high city wani janif raguda mountaining bekamti lafagara qabdi lafiyadun di talladu gada randi targudan dena washington dc timite baye de rada gari si inna de rena khisa snowin yerobu chabbin yerobu yero ta nemo chata almost just a date si chabbin so hana fama magala dadara biya dadara ma australia canada america khisa state baye ra garisin bekam to khana jani dufani chira bani ski godu fi snowboard goduraf heddu bekam to da khara khanan sanib dufani dawatan je chura turstoin biyahana laftitul lafa parking yo kana mola fa dakani parki biyolesa dibla ma ol qabdu jenan ilen bekam til af guddo dawatani garren kuna kuma tije telafa dufani tene cabbi rat mucu yo kana mo cabbi qabachu siete dufani rasirin katani sporti rasirin ko gudda darmato je chudan dani wal magalat yo laltet inje mal wan dibi malin bekam tilaftan wan heddu sin bekam tu wan sin bekam tu nakuma bekamut wan heddu da university le bai ekabdias khaysati university heddu jira college jira international school wari ala radu heddu jira university gurguddo ma nambiye sadudu fa wari ala hun irra gudda bi khanati khadufani khara middle east vi asian bai inan bi khana jiru barachu da jachu da saudi arabia qatar Dubai, Kuwait khana khana radu fani China, Japan, Korea biyahunda radu fanna Asia fi Middle East khaysa chura so sanin bekamti kholle jelle kasma qabdi yachura university le bekam tulle ka museum fa mannen barde bito ko de bala mandura jaran ka haresa mannen sena ka bes burda kanale heddu qabachun bekamti fulan man tan dir tulle bulchinsa Denver Colorado durra biro sani ful durjira tanafu wani durra jalat ya heddu durra jalat de magalansi bare du klensi bare dada واحد دو قبدي فاركي هد دو قبدي اما سيو فاركين فنن خاجر وخم فاركي دا داون تاون قيسه تورستير كابيتالي فلودرو گمان اما دقيقه شيو ديمته سيتي فاركي جرا چيري كريك فاركي جرا باركي هد دو جرا چورا سو خناف لنس سيتي لين هد دو بريدا فاركين سيتي سد دو بريدا واحد دو جرا چورا مي ام نم بنا ابو لفتت لافق لنس دان ساق عبدو lafke adun guya dibito koto adunin bati jedan akam rargi te kana qilensa refus ga fadde nan kenya bagata taytin gareddu tayru fejette qilens kenya tif karma wol tlalte tinje ta kam rargi ma daraja la tlaftan lafte tuni heddo bare dada jurenya la heddo bare dada la fa jurenya lmanamati fille heddo barwa chi sati
jirenya biya Afrika caala jirenya biya kana heddu foyya hada waan heddudan barnoota na ta'u dalagaan haa ta'u jijjiirama guddaa namni biyya kana dhufe argachuu danda'a jijjiirama biyya Afrikaa keessatti arguu hin dandeenye biyya kanatti arguu danda'an jechuudha jiru hundi namaa itti walqixxaayee keessatti jiraatu haalli qilleensaa ammoo yeroo gariin dhugaa akka malee o'a yeroo qabbanaas baay'ee qabbanaa'a garuu ilmi namaa biyya kana jiraatu haala jireenyaatiin wal madaalee qilleensa biyya kana caala jiruun akkaan wanni waan ta'eef jireenya kan irratti hunda'anii dalaga ofii fooyyeffachuudhaaf namni hundu ni carraaqaa qilleensa biyya kanaallee yeroo gabaabaatti namni dhufe ni barata erga baratan nafuma namaa ta'a jechuudha. Nafuma namaa ta'a adootan jennu maqaan kan keetillee nutti hime achiin dubatti yoom laftaan dhufe. Maqaan kiyya Mohaammed Nuur Omar Abdii jedhama biyya kana amma gadhufe waggaa 6 jira akkas jechuudha. Mee baqa durii ati baqataa taateetiin keenyaa ganna hedduu turee jette as ga'uuf. Agamitti rakkatte amma lafee argiteetiin jettu wal dorgommii ispoortii hawaasa Oromoo jira Oromoo hedduu tarma kee jira nama agamitti tarma kee jira jennetti deebina mee jireen kee dabarteef fulaan maantaan jirtu wal talaalee akkam irraa argite. Ani biyya gaafaan ba'ee ijoollummaan biyyarra ba'ee maatii kiyya waliin ba'ee jireenni biyya baqattummaa sun keessan ture kaambidhaa fi keeniyaa jinnaa yeroo gidduun ture jechuudha biyya keeniyaa keessatti. Kaambii waggaa 8 ture Nairobii ammoo gara waggaa 11 akkasiin ture jireenya sana lamaan jidduu kaambidhaa fi isteeta keeniyaa jidduu jireenyi baay'ee ulfaataadha wanni argitee yeroo ijoollummaa isaanirra kaasee barachaan ture. Erga baradhee argite haalli jireenyaa hedduu ulfaata ta'ee ispeeshaali jiruu baqattummaa fa'aa keessatti namni hedduun ummanni Oromoo sabaaf sablammii hedduutu biyya san keessa jira jiruu biyya baqattummaa keessa haalli biyya suni barachuu irrattis argite waa'ee fayyaa irrattis jiruun biyya suni hedduu ulfaata ture garuu ilma namaa waa hundaa injifate keessa ba'a carraa biyya kana argachuudhaaf waggaa baay'ee nurraa fudhate. Waggaa baay'een ture waggaa 20 almost keeniyaa keessan kan ture akka carraa ta'ee qooda rabbiitiin biyya kana dhufeen jira jechuudha. Eegi biyya isaan dhufte amma fakkeenyaaf carraa hedduu jira Ameerikaa yoo hedduu land of opportunity yookaan ammoo lafa carraa keessaa hedduu argachuu danda'an itti milkaa'uu danda'an hedduu jedhanii gana 20 turte waan xiqqoonniti yoo akka laal carraa akkamitti si eegatseeta nam dhufuu jiru maan jetta yookaan ammoo namni as dhuuf maan hojjechuu danda'a fakkeenya kan keetiin nutti muufa dandeetta. Yaa biyya kana argite carraa hedduutu nama fidaa hireetu nama fidaa biyya kana ammoo erga dhufanii namni gaafa biyya ba'u wanni hedduun akka isa qunnama beekee bahuu qaba gaafa dhufu ammoo irra caala akka milkaa'ullee beekuu qaba yoo jabaatee waan kaayoo ba'eef kan qabu ta'e kaayoo sanirratti hundaa'ee jabaatee yoo jedhee biyya kana hireen argite dalagaa hireen barnoota ni jira jechuudha irra caalaa yeroo keetitti fayyadamte waan si barbaachisu akka ilma namaatti bakka tokko dhaqqabuudhaaf. Bakka tokko ga'uuf diriimi kee ka borii san dhaqqabuudhaaf argite yeroo keetti fayyadamtee jabaattee waa galma gahuudhaaf dalagaan biyya kana dalagaa bifa hedduutu jira bifa dandeette hundarraa hundooftee bifa dandeette irratti appilaayii godhattee dalaga biyya kanaatti hirmaattee dalagachuudhaaf abdii borii san dhaqqabuudhaaf hedduu jabaachuutu nama barbaachisa namni gaafa biyya irraa ba'u biyya ambaatti dhufa nama ambaatti dhufa jechuudha nama ormaatti dhufa biyya ormaatti dhufa. Kanaaf biyya kana biyya kee godhachuuf ummata kana godhachuuf aadaa biyya kanaa fudhachuu amala ummanni biyya kanaa qabu dandeettee jireenya dalaga biyya kanaa dandeettee abdii kee kan fuulduraa san tarkaanfachiisuudhaaf obsa guddaa si barbaachisa jechuudha irra caalaa. Yoo akka laaltee tiinyeeti Denver Colorado keessa Oromoo hedduu jira 3-4 illee geettii jedhani yoo akkana argita namni Oromoo haaram jiru barachuu jira carraati jechuu jirtu namni barachuu jira maal hojjechuu jirseeta. Uf jajjabeessa yookaan ammoo waan oolmaa bultii biyya quba qaba siyaasa biyyitaan keessi jira maal hojjeta maal argite. Gaafii bareeda na gaafatte namni keenya biyya kanatti carraa guddaa biyya kana keessa jirutti akkasumas baay'inaan keessa jiranii carraa hedduutti fayyadamaa jiranii warri biyyarraa ba'ee as keessa jirus hedduun barachaa jira warri carraa barnootaa argatan. Hedduun isaanii barachaa jiranii biyya kanatti irra caalaa namni baratettu bakka tokko ga'uu danda'a barachaa jiranii warri dalagatus hedduu dalagachuu jiranii jechuudha. Kanaaf biyya kana keessatti argite waa'een barnootaa waa'een dalagaa hedduu murteessadha. Namni keenya kana keessatti hedduu wanni jedhee itti jira.
difama rakkina teknikaa xiqqoon rakkis fakkaata wantaateef uyyuu wanni gabaabduun inni jechuu jiru yoo jabaataniitiin hojjetan taate yoo qalbii tokkoon hojjetan taate waan keeddabran yoo arganiitiin taate rakkin keeddabran hedduu yoo arganiitiin jedhan taate waan hedduu irraa barachuu dandeennaa waan hedduu arguu dandeennaa jechuu jira. Mammallatti deebi'ee reefu rakkina teknikaa xiqqoon rakkise tanaaf hojii ijoollee armaa amma as jirtu taana maam gorsuu feeti ijoollee armi jirtu namni Itoophiyaa hedduutti armi jira maam gorsuu feeti afaan gabaabuun. Gabaabumatti namni keenna ka baay'inaan biyya kana jiru dargaggeessa biyya kanaa ijoollee biyya kanatti guddachaa jiran hedduu isaanii kan dhaamuufi barbaannu nuti akka waldaa dargaggootti haa koominitii kana keessatti ijaaramne ani vaayis pireezidaantii waldaa dargaggooti. Itaanaa pireezidaantii waldaa dargaggoo Oromooti reefuullee jalaan bifatte itaanaa pireezidaantii waldaa dargaggoo Oromooti. Maan nama gorsita namas jiru maal gorsita. Akka haalli wanni irra caala irra hundoofne ijaaramne iyyuu nuti akka dargaggootti dargaggoota koominitii keenna sabab sablammii biyya kana jira wajjiidhaan jiraachuu irratti dargaggoota keenna jabeessuu irratti dhala lafaa dhufaa jiruuf waan bareedaa dhiisuu irratti seenaa bareedaa akka isaan galmeessan godhuu irratti waan hedduu dalagaa jirraa akka dargaggootti ijaaramne dargaggoota biyya kanatti baratan dandeettii isaan qaban irratti hundaa'anii gurmaa'anii hawaasa fi koominitii fi biyya keessa jiraatanii sabaaf sablammii waliin jiraatan guddisuu irratti akka jabaatanii hojjetan tajaajila adda addaa kennaafii jirraa akkasumas dhalli lafaa dhufu irra caalaa heeraaf seera biyyattii kabajanii heeraaf seera biyyattii naamusa biyyaa kabajanii jabaatanii dalaguudha biyya kanatti wanni nama guddisaa wanni kabajaallee sii kenna dalagaadha. Namni yoo dalagatti kabajaa argata yoo baratti kabajaa argata wanni guddaa nuti ijoollee biyya kanaatti dhaamnu heeraaf seera biyyattii kanaa kabajdanii naamusaa fi amala biyya kanaa dandeessanii isinis abdii boru akka ta'uuf deemtan waan kana beektanii irra caalaa akka namni baratee galma waan ga'uuf barnoota keessan jabeeffachaa gaafa barnoota xumurantan ammoo dalagaa gara dalagaatti fuulleeffatanii dalagaa keessan fooyyeeffachuu koominitii keessan uummata keessan jajjabeessuu biyyattii keessa jirtan kana guddisuu irratti akka qooda fudhattan kan jedhu dhaamsa dabarfannaa jechuudha. Taana pireezidaantii waldaa dargaggoo Oromoo Denver Colorado tana jechuu jira mee gara kan keetee ammallee maamee yoo hedduu yoo wal argitan maal wal gorsitan itti gaafatam kan kee hawaasa Oromoo keessa qabdullee natti himi yoo wal argitan maal wal gorsitan. Waan biyyattii keessa jirtullee taanaan guddinaaf dhiphuu bal'innaa Oromiyaan keessa jirtu yookaan ammoo walumaa galatti Itoophiyaan keessa jirtullee taanaan jireenyi siyaasaa biyya tanaallee taanaan yoo hedduu Oromoonni hawaasa Oromoo Denver jiru koongireesmaanii nasiitii fi bulchituun magaala kanaallee yoo hedduu dhimma Oromoo kan inni maasofti miidiyaa irratti isaan argina maal wal gorsita yoo hedduu. Itti gaafatamuun keellee walumaa natti himi. Gaaffii bareedduu na gaafatte ani akka durataa waldaa dargaggoo Oromooti. Pireezidaantii waldaa dargaggoo Oromooti ati wanni guddaan dura waliin dhufneef nuti dargaggoo ijaaruu kan barbaanneef tokkoffaa dargaggoon keenya biyya kana keessa faca'ee jira shamarran keenya faca'anii jiranii alagaa fa'aa jala warra deemuu jira soo kanaaf nuti gooliin keenya guddoon yookiin kaayyoon keenya guddoon dargaggoo magaalaa kana jiran dargaggoo Oromoo walii qabnee koominitii Oromoo jalatti walii qabnee. Aadaa keenya guddisuu afaan keenya guddisuu aadaa wal barsiisuu alagaallee wal barsiisuu isaan jechuun waliin nuti ijaaramneef kan hunda gartee haa hojjennu koominitii jala taanee gartee waan hunda hojjennaa jechuun waan silaa barbaachisu soo gaaffii itti na gaafatte irratti gartee yeroo walii dhufnee irra guddaa yeroo ammaatitti keessaafu yeroo ammaatti waliin yaada nama ta'u haala biyya keessaa deemaa jiru jechuudha. Maaltu si yaaddessuu jiru wanni biyya keessa deemuu jira maaltu si yaaddessa afaan gabaaboon. Wanni nu yaaddessu jiru ji'a sadii afur dura waa hedduu nu yaaddessaa ture namoonni keenya gartee dhumaa ture haan hidhamaa ture haan biyya irraa bahaa ture garuu gama dhumaa kanarratti gartee erga biyyiin aangoo qabate xiqqishoo gartee hammeenyi biyya keessaa deemaa jiru xiqqaachaa dhufe haa ta'u ammallee rakkinni dhabame jechuun miti rakkinni numa jira jechuudha. Fakkeenyaaf rakkinni jiru maqaa dadhaa. Amma yeroo ammaa kan jiru daangaadha daangaa haramuu yaaleetiin namni dhumaa jira daangaa irratti. Haraa Harargeetiin dhumaa jira Baalee keessa dhumaa jira warroota gartee Oromiyaa keessa daangaa irra jiran hunda irratti lolli gartee mootummaa Somaalee Abdi Eleedhaan banamee uummanni keenya lubbuu dhabaa jira jechuudha. Soo kanaaf rakkinni amma yeroo ammaatti deemaa jiru rakkina daangaa waan ta'eef jecha haan gammadee gartee biyya keessa amma Finfinnee yoo dheene waanuma gartee qeerroon teenyaa fi uummanni Oromoo gartee injifannoo argamsiisa kana itti gammadaa jiran. Garuu ammoo warri silaa dhume san daangaa irratti gartee qeerroo Oromootiif hawaasni Oromoo
waridaan gaara jiru dhumaa jira jechuudha. Kanaaf gartee magaalaa Finfinnee keessa gammadanii jiraatanii daangaa irra dhumuun waan gaarii miti jechuudha. It's not fair. So kanaaf gartee mootummaalleen waan kana xiyyeeffannaa godhee yoonifi karaa daangaa gad deebi'ee namoota keenya qaxxaamamaa jiran kanatti furmaata barbaadan waan guddaadha jechuudha. Armaadhaan ergattanii dargaggoo armaa muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed amma Itoophiyaa jira ammeen Washington DC jira uummataa wal mari'achuu jira marii guddoo deemuu jira. Ijoollee armaa ergattan faqabdu waan gaafadha jettanii waan ergattan faqabdu hawaasa Oromoo haaramu jiru nama ergattanii achitti silaamaan gaafachuu feet yoo nama ergachuu baattan akka dargaggoo tokkootti akka pirezidaantii waldaa Oromoo Denveriitti maan gaafachisila yookaan ammoo yoo ergattanillee taate maan jettanii ergattan nama. Namoonni erganne baay'ee jira yeroo inni gartee dhuficha isaa dhageenyu yeruma sanii gartee wal gurmeessuu eegallee karaa komunitiitiin jechuudha. Komunitiin gartee hawaasa keessa gad deemee haala dargaggootiin dargaggoorraa isa nama hanqamtu barbaachisa boordii meembarii keessaa isa hanqamtu barbaachisa hawaasa hoo hanqam takka barbaannaa hajuu galmee eegalee namoonni galmaawanii turanii jechuudha. So kanaaf nu keessa amma dargaggoo keessa namni deemu ni jira komunitii keessa namni deemu ni jira hawaasni immoo nama baay'eetu simachuudhaaf deemaa jira jechuudha guyyaa 30 kana Abiyyi. So kanaaf ani gaaffii. Meesoota jechuu keessatti. Dhiifama yaa meesoota. Jechuun pirezidaantii Lammaa Magarsaatii fi dooktara muummee ministeeraallee taate bulchoota hedduutti ti'a. Kanaaf achitti nama hedduu argachuu jirtanii. Nama hedduutu argama achitti as keessaa nama hedduu deemaa jira. Silamaan gaafatan mataan kan keessu. Wanni nan gaafadhu ani akka nama takkaatti akka wal dargaggoo Oromootti tokkoffaa gaaffii duraa irratti kan hin gaafadhu waa'ee lafa daangaa irratti uummanni keenya dhumaa jiran kana. Daangaa irratti namni lubbuu dhabaa jira. Namoonni gartee sooshaal miidiyaa irratti agarru nama muraasa takka jechuudha. Garuu namni harka lafa jalaatiin akkam beekamnetti dhumaa jiru nama kumaantamaa dhumaa jira jechuudha. Mooyyaalee keessatti, cinaaqsan keessatti, baalee keessatti bakka hunda daangaarra warra jiranitti namni dhumaa jira jechuudha. So gaaffiinan dura yoon fiin achirratti kan argamu ta'e gaafadhu tokkoffaa yoo danda'e ni danda'aasi danda'amu qabaasi waa'ee daangaa kanarratti fuulleeffatee furmaata karaa daangaatiin rakkina deemaa jiru kana dhaabsisuu danda'u qaba. Waan biraa dhisee. Yoonifi lubbuun namaa jiraatte wanni biraa gammachuuf wanni biraa itti aanti jechuudha. Dura lubbuu namaa waan ta'eef jecha wanni dura godhamuu qabu warra daangaa irraa dhumaa jiru kana dhaabuu kana jechuu gaaffiin dura gaafadhu. Lammaffaa irratti har'aan tana gartee nuti eega dhalanne rakkina keessa baqa gammachuu agarree beenu biyya teenya. Amma biyya Oromiyaa dhaqee yoo naan jette gammachuun hin dhaquun duraan jechuu eeganni filamin dura. Maaliif akkaataan itti deemu waan hin beekeef jecha biyyattiyya jedhee gammachuun dhaqu ittiillee gammadu jechuudha biyyummatiyya keessa. Amma garuu rakkinni gartee gaafa san jiru amma adda waan ta'eef xiqqasho wayyaa ta'ee jira jechuudha yeroo ammaan tanaa kana. Kanaafuu qalbii lamaan deemta. Soo kanaaf jecha ani wanni lammata inni godhuu qabu lammaffaa dhaabota siyaasaa adda addaa jira. Kan namoonni biyya keessa jaalatan hedduu jira. Dabalisummaa Oromoo jira. Dhaaba hedduu jira dhaaba Oromoo. Dhaaba kana bakka takka walii fidee mari'achiisee yoonifi isaan kana fidee mari'achiisee furmaannillee hara daangaatii fi Oromiyaa keessa ni dhufa jeetiin abdii qaba jechuudha. Kanaaf tokkoffaa akkumaan siin jetti rakkina daangaa irratti deemaa jiru kana furmaana itti barbaadu. Lammaffaa dhaabota siyaasaa kan uummanni jaalatu kana walii fidee warra ala jiru warra gartee nuuf jedhee Oromiyaa fi uummata Oromoo. Walaba godhuudhaaf bosona keessa jiru meeqaantamtu jira isaan sanis galchee wal mari'achiisee Oromiyaa walaboomsuudhaan yaada jechuudha. Kana lameen hin gaafadhan yoon ifi gaaffiidha kan hin dhiyeessuuf ta'e. Gabaabsaacha yaana amma gara hanqee deebi'e. Aduu argatte silaa gaafiin jalqabaatti gaafattumaan Dr. Abiy Ahmed gaafattumaan afaan gabaaboon. Yaa tokkoffaa haaluma biyya keessa jiru san irratti gadi fageenyaan akka inni irratti hojjetu waa'ee sikuuritii ilaalchisee. Ummanni keenya akka beekamuufi kan beekamneen akka beekamuuf akka hin beekamneen dhuma jira waa'ee miidiyaan haga danda'u ibsa godha jira karaa miidiyaan hin argineenis ummanni keenya hedduu miidhama jira ka hidhaa ba'u caala ka alatti dhumaa jirutti irra jira jechuudha kanaaf namni hidhaa ba'u duwwaa osoo hin taane namni ka miidhamee hidhaa ba'es jiru ka fayyaa qabu ka argitee jiraachaa jiru hedduutu daangaa adda addaa irratti naannoo Oromiyaa guutuu irratti miidhamaa jira jechuudha. Warri ammoo akkas nama miidhaa jiru kun warra isaaniin hoogganamu yoodhuu garasi ka deemnu ta'e hoggansa isaanii hoggansa Abiyyii jala jira jechuudha. Pireezidaantiin Abdi Illani akka naannoo ofiitti jiraate garuu piraayim ministaraan hogganama.
hala amma de majiru kana presidentin prime minister hajaji tikenne tabuz danda humna waranas wana daddas haga danda utti arka qaba garu yeroni radera tulle immi security kun yeroni sa akka gababate irratti dalagam godu ratti akka fullifata ko jedu gafinki ya guddan immi kuni dimma lubbu namati walitti dagam namni on jirbi yatin injirat biyatin amona male ngudda tocho namni biye kesa yo kadu mutae jijiramni borudufus buan qabu jecho wanni raji jiram fi danin jiru lubbu nama namni biye kesa kadu majur biya kesa bakacha kajiru hala rakko wanta ef kanaf namni biye kesa yo bae namni ki biye kesa tuma yo kajira tutae rakki guddinni biye sani buahin qabu jecho kanaf hal jiru ilmanamati fi guddinni biyetti ilmanamati walitti dawan qabu hala kanirat gada fegenya nakini oje tokko kana lamafa ar biyota abotin qabenya sabab sablami heddu jira osojuru ummanni oromo abotin qabenya heddu tu biyesan kesa jira akana ni rahubadutti carra daldala biyalati mesha sensi surat ummanni kenna heddu abotin qabenya carra san argatani injira kanafu hal taxi ba innan itol kasani akka ummanni kenna abotin qabenya mesha langal fanni godawan jiranif carra akasi ummata kenna yobasan ummanni kenna dun sabani oromo kabiyesan it qabenya qaban meesha addadda biyala ragalchani biyetti san guddisurat hawaso fi guddisurat nanno fi guddisurat gudde fagenya ni hojjetu kanaf carra kasi akisan argatan isani akka banan kajud kana lamani jechu de rjala wai security tv hala jirenya biye guddisurat abotin qabenya oromo katan akka qoda fudatan carra kasan akka banu fi kajud wechuda ayala mitana itana president walda dargago oromo denver colorado tv president walda dargago oromo colorado tane jechu jira gar sporti deben kubana kubba oromo kana mo sporti clubi clubota kubba mila oromo didami la madrugo mijal qabe afurit walta fi afran kesa mo lamatwan cha tabachu jira clubin tan te kesum jirtumo kesa galte mo qalbi laman jirtumo kam mo amayu silachi jawfe ta gar taba amma situ na qabe male sila tayari jirate bararon fara machira kudaf tamik tamata tante a tenya burkitu da tiwte ne nolin tabat burkitu narra lencha dc tiwli tabati isala chu khiy dc injirachu dure aisani la chuhi yagaru amma bakhan jiru represent fining group jacha amma burkitu ma chudan jete dc ajibate dc aduga akasi ya amati ni demna tikisho nofe ech demna garte ti masallale fitna echo tante klabin tante tami anish akuma presidentin ke najede namni bakabi yajiru bakajiru degara kanaf ani team niki yes burkitu da Kelabin ke ya kelabi Denveri de Garacho de Colorado ya sanifa kelabin ke yasanichu ayele nchi DC walin tabatin nchi nyanchuma akumta te fuyu Denver Colorado fi burkitu Denveri ti fi lenchi DC ti walin tabachu jira abba irranu fabajalan walin lalla itinane tin mawarra wancha tabatu tira war lamanu milkaje na adotan jechu jiru laftitu lafa midaddu saati eddu ke demtani tin jetan adu hamtu ledibin qabdu lafda witoltu akrefu rijedet kesumattu yinami bi asia tana nami romo tana nami heddu tarmke jira nami romo ak warre funan jedet gar kuma sadi afuri inga haje dane do tanjenu denver colorado kes nami jira population okanamo umati aske jira horu more ak hen bar kum lamaf kudani torba ta kaganna dabre tijechu gara million shaniti fukum ib jahat nama hagasi ke jira laftetu lafa midaddu guyya dibbe sadi adun arganna jedan ka worre bulji la fajadutti guyya dibbe sadi fujata mishana don tatani jumla man tokin arganna male adun ten gargarin jettu jedani la fda witti ani ko tanu da wadda jechu jira worre la fa tanum jen amma mo gar dur gomme sun yana me ga situ wanti ko halala kumar gitani na mi kae bay bay da dawata mi da gumti america do jennu sati yona khan mu hi bala bas har gitan kunne yo dikko cabbin duftu bala kun cufti rajika mu hujida mobile inkap namu mulafaga mojiru fakkata midaga hakkan fakkati amma talafti tan tanje chujira nu jaga sa dawada ansora laket denver colorado